Nami saba Oromoo kanaaf du'e dootii isaa in salphattaa, in diqqaatti. Maal ennaani, yaa maani, nami hin faarsinaa, faarse bulaanii hujii hin qabu. Nami isan faarsitan hedduu karaarra dhadhaqatee. Ilmaan Oromoo adoo gooti taatee, adoo beekaa taatee, faarsitanii harkitti dhooftanii karaarra gorsitanii yoo jennu, nu nam takkallee jibbi hin qabne. Ilmaan Oromoo kutaa 11 irraa nu nam takkallee jibbi hin qabnu. Nama sila namuma saba kana kabajaatti godhu barbaanna. Nu homaallee hin barbaannu. Akka biyyaatti waan nu angoo namni barbaanne se'an, nu angoollee waan takka nam takka irra hin barbaannu. Jiruma takeennaa raha hennaa jiraachuu jira. Sababu guddaa hagan kabajaa dhabee salphata kana, saba kanaa eenyu salphinni jala baasaa jennee barbaanne malee, nuyi aangoo watakka gartee waan takka Oromiyaa callaa haa dhaquu hin dandeenye. Rusaa nuu kennitanii dhandhaasuun isanirra barbaanne malee, nu watakka aangoo watakka isanirra hin barbaannu. Ammoo beekaan itti dhabamee, qabsoota wallaalaan itti dhabamee, diqqaasi guddaan ka gudeeda itti badee jira. Qabsootaan ilmee namaa lakkisi, har'a duri qabsaawatti itti badaa, uummata Oromoo walii galaan kutaan 11 itti baduu jirti. Maan uummati Oromoo barcuuf maaniif gowwoomaa? Agama moona galchanii si nyaatan, agama moona galchanii sirraa hojjetan. Maan araar dur dhaabbattanii nuun jedhani, tanaaf afaan marannee teennaa. Dur hin dhaabbanne, nu dur hin dhaabbanne, warri nu kiitii irraa lakkisee san biraa yaawa. Adoo nu san dur hin dhaabbanne, gartee warra abbootiinu isan yaamtee kiitii irratti isan kette, daandiin isan feetan yoo daandii warri fedham guutamteefi, warri agi daandii warri fedhu guutamuufi, mootummaan mootummaa Oromoo jedhaniifi, namichi gurbaa Oromooti jedhanii, bakkaan si guutataa, daandiin si guutataa, nam saba kanaaf hililtuu qabuuni, nam saba kanaaf yaaluuni, nam saba kanaaf guyyaadu tokko dukkuudhuuni.